Harka fuunee ashamaa akkam jirtu kabajamoo dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya kan dhaggeeffataa jirtan Keelloo Miidiyaadhaa odeeffannoo irraan isinitti hima. Piroofeesar Mararaa Guddinaa Finfinneetti marii gaggeessaa jiraachuu himuun marichi mootummaa ofitti hin dabalannee jedhan. Dura taa'aa paartii Koongireensii Federaalawaa Oromoo kata'an Piroofeesar Mararaa Guddinaa marii dhaabni isaanii kaleessa gaggeessuu eegale ilaalchisee yaada gabaabaa BBC'f kennaniin ammatti qaamni mootummaa irratti hirmaatu akka hin jirre himuudhaan mariin kun Koongireensii Federaalawaa Oromoo fi adda bilisummaa Oromoo gidduutti gaggeeffamaa jira jedhan. Mariin kun kutaalee hawaasaa garaa garaa kanneen akka abbootii gadaa, qaalluu, dureewwan amantaa, hayyoota, jaarsolii fi kanneen kana fakkaatan hirmaachisuus ibsaniiru. Mariin kun mootummaa fi dhaabbilee siyaasaa lamaan gidduutti gaggeeffamaa jira yaada jedhuuf deebii ka kennan Piroofeesar Mararaan marii marsaa kanaa keessaa mootummaan hirmaannaa hin qabu jedhaniiru. Maddeen odeeffannoo akka jedhanitti jalqaba kana qofa erga mari'atanii booda jaarsoliin walitti fiduu jedhameera. Mootummaa waliin akkamiin nagaa buusachuu akka danda'an irratti ni mari'atu jedhamee eegama. Piroofeesar Mararaan maal irratti akka mari'ataa jiran ifatti waan dubbatan hin qabani. Oduu keenya itti aanuun obbo Dinquu Dayyaasaa biyya akka hin sochoone ugguramuu gabaafame. Namoota Oromoo keessaa mataa ol qabatan rukutuun sirna Itoophiyaa keessatti baramaa akka ta'e shira garaa garaa xaxuudhaan abbootii qabeenyaa Oromoo duubatti deebisuun itti fufeeraa jedhame. Sirni mootummaa Itoophiyaa ammaa itti yaadee kallattii isaa afaan jedhe hundaan qabeenya nama kanaa saamu kaana ammoo daandii irra baasuu jabeesseeraa jedha gabaasni arganne. Kun ta'ee abbaan qabeenyaa Oromoo obbo Dinquu Dayyaasaa Birraa dirree xiyyaaraa idil addunyaa Booleetti biyya akka hin baane ugguramuu isaanii maddeen odeeffannoo himu. Obbo Dinquun waggaa tokko dura dhibdee PP waliin qaban fixatanii gara biyyaatti deebi'aniiru ture jedhan. Maddeen itti dhiyoo akka jedhanitti sababni dhibdeen kun haaromeef maallaqa guddaa miliyoonatti shallagamu loltoota dhiyeenyaa nagaa buufatanii mootummaatti galaniif akka deeggarsa taasisan gaafatamanii diduu isaaniiti jedhama. Garuu qabatamaatti waan ifatti beekame hin jiru. Kanatti dabalee qabeenya obbo Dinquu maqaa aangaa'ota bilchiginnaatti jalaa jijjiiramee argamuu fi gamoolee Finfinnee keessaa maqaa gara misooma magaalaa jedhuun PP'n jalaa diigamaa jiraachuu isaa gabaasni kun ibseera. Shirri dureessa Oromoo obbo Dinquu Dayyaasaa irratti qaamolee PP'n dalagamaa jiru kun isa jalqabaa miti. Yeroo hedduu itti deddeebi'uudhaan rakkina ulfaataa itti fiduu isaanii hubatama. Kanaan dura dookimentarii fiilmii kijibaa dhimma obbo Dinquu Dayyaasaa irratti dalagamaa turuun ni yaadatama. TV'n Habashaa Waaltaa jedhamu akka waan obbo Dinquu Dayyaasaa dureessi Oromoo uummata irraa seeraan ala lafa qabataa tureetti akkasuma miidhaa uummata irraan ga'aa tureetti gabaasaa ture. Dookimentarii kijibaa waggoota dura irratti hojjetame sun mufannaa fi aarii guddaa uummata Oromoo keessa bulchee ture. Sirni Itoophiyaa dhufaa darbaa Oromoo balfaa fi ofirraa dhiibaa as ga'e ilmi Oromoo duroomee akka hin baaneef karaa adda addaa saamichi qaamolee impaayera Itoophiyaa bulchaniin irra ga'aa tureera. Adeemsa shira sirna impaayera Itoophiyaa keessatti daldaltoota Oromoo dureeyyii irratti xaxamaa tureen namooti hedduun kisaaruun miidhaa saamichaaf saaxilamaa turan. Ammas shira qabeenyaa obbo Dinquu Dayyaasaa saamuuf qaamoleen PP yeroo garaa garaatti kallattii fi alkallattiidhaan shira dalagaa jiru jedha gabaasichi. Fiilmii dookimentarii waggoota darbee irratti hojjetamaa ture qaamoleen PP akka duuba jiranis himama. Miidiyaaleen mootummaa osoo nafin karaa namni kun cabuu dalagaa turaniiru. Akka kanaan OBN akka waan waraanni Adaamaa riisortii Soodaree keessatti leenjifamaa jirutti guraandhala 26 bara 2021 kijibni qindeeffamaa turuu isaa Keelloon gabaasuun ni yaadatama. Gabaasni sun qajeelcha poolisii godina Shawaa Bahaa wabeeffachuun kan qindaa'e yoo ta'u meeshaa waraanaa akka waan riisortii Soodaree keessaa argame namooti dhoksaan leenjiirra jiran 68 keessaa nami 53 qabne jechuudhaan shira guddaa irratti saamichaa fi isaan mijatu qindeessaa turan. Gabaasichi guutummaan guutuutti soba akka ta'e yoo ta'u holola sobaa irratti oofuudhaan booda ammoo saamichaaf akka isaanii mijatutti waggoota bulchiinsaa PP irra deddeebiin shirri irratti dalagamaa tureera. Dinquu Dayyaasaa dureessa Oromoo rakkataa uummata isaaf dhukkubsataa saba isaa gargaaruuf duuba hin jennedha. Barataa rakkoo maallaqaaf barachuu dadhabe tumsuu cinatti lammiilee Oromoo haala garaa garaatiin rakkinaaf saaxilaman bira dureessa adda durummaan dhaabbatee tumsa taasisuuf yoo ta'u warreen Oromoo bayyanachuu hin barbaanneen shirri qabeenyaa isaa saamanii dadhabsiisuu irratti xaxamaa akka jiru hubatame. Kanaan dura dureessi Oromoo Mulunaa Akaakkaa jedhamu qaamolee nuti mootummaadha jedhamaniin sobaan yakkamee qabeenyaan isaa biliyoonaan lakkaa'aman konkolaattonni bottee tilmaamaan 40 ta'an duraa saamamuun ni yaadatama. Yeroo garaa garaatti dureeyyii Oromoo mataa rukutuun Itoophiyaa keessatti cimee ka jiru yoo ta'u sochiin akkanaa akka Oromoon of danda'ee hin dhaabbanne ka taasisudha jedhame. Akkasuma akka Oromoon mataa ol qabatee biyya abbaa isaa keessa hin jiraanne rakkatee gadadamuun namaa gadi akka ta'uuf sochii dalagamu ta'uu gabaasni kun akeeka. Sochii ilmaan Oromoo cunqursuuf dureeyyii Oromoo fi hogganoota mataa rukutuu taasifamaa jiru
Oromoon akka callisee ilaalu akka hin qabne gabaasichi dhaameera. Obbo Dinquu Dayyaasaa biyyaa bahuu dhorkuun kun lubbuu isaa gaaga'uuf ta'uu mala ka jedhan namoonni hawaasni eeggannoo taasisuu fi akka qabu nama kana cina dhaabbachuu akka qabus dhaamameera. Odeessa keenya birootiin weellisaa Urgeessaa Asheetuu humnoota hidhataniin doorsifamaa akka ture hime. Halkan edaa yaaliin ajjeechaa weellisaa Urgeessaa Asheetuu irratti raawwatamuu barame. Humnoonni hidhannoo qaban mana koo marsaniiru jechuun miidiyaa hawaasaan weellisaan kun dhaammateera. Yaa uummata koo qubana qabaadhaa akka jedhe Urgeessaan humni isa dhabamsiisuu danda'u halkan keessa mana isaa rukutu dubbate. Qaamni hidhatee lakkoofsaan nama 10 itti dhiyaatu gaafa facaasaa halkan gara barii sa'aatii 11tti dhufanii mana narratti dhaanaa turanii jedha namni kun. Anis halkaniin eenyuufillee balbala alaa banuu waan hin dandeenyeef deemanii xiqqoo turanii barii sa'aatii 12tti irra deebiin balbala humnaan cabsuuf yaalaa turanii jedha. Feesbuuka isaa gubbaan barreeffama katabeen. Akka weellisaan kun jedhutti mana irraa banuu diduun manuma keessatti na ajjeesaa jedheen taa'ee jedha. Yeroo waan kun ta'u wallaan isaa dhaga'anii itti dirmachuun kanneen mana itti rukutan gaafata akka turanis hima. Urgeessaa Asheetuu barbaanna jechuun mana akka rukutaa turan hime. Halkan edaa yeroo dabalataaf sa'aatii 3 keessa mana isaa marsuu weellisaan kun hubachiiseera. Humni nama 10 ta'ee meeshaa waraanaa qaban akka isatti marsan hime. Ta'us fiigee harkaa bahuusaa barreeffamichaan caqaseera. Weellisaan kun abbaa koo fi obboloonni koo 3 mana hidhaa keessatti raarfamaa jiru jechuunis barreeffama kanaan ibseera. Barreeffama isaan addatti ibsuu baatus qaamni isa doorsisaa jiru humna waraanaa mootummaa ta'uu barreeffamni kun akeekeera. Oduu keenya birootiin Eertiraan himata pirezidaantii duraanii Itoophiyaa Dr. Mulaatuu Tashoomaa haalte. Ministeerri odeeffannoo Eertiraa Yemaanee Gabra Masqal ibsa baaseen Itoophiyaan madda rakkoo gaanfa Afrikaatii jedhe. Dr. Mulaatuu Tashoomaa tibbana dhimma Itoophiyaa fi Eertiraa irratti barruu Aljaziiraa irratti barreessaniin mootummaan Eertiraa kaaba Itoophiyaatti walitti bu'iinsa banuu barbaadaa jedhan. Pirezidaantii duraanii Itoophiyaa Dr. Mulaatuu Tashoomaa barruu Aljaziiraa irratti barreessaniin gaanfi Afrikaa seenaadhaanis ta'ee har'a iddoo tasgabbii hin qabne kutaalee calloowwan gurguddoo akka bishaaniin badhaadhee fi iddoo dorgommii humnoota siyaasaa jajjaboo ta'uu yaadachiisan. Walmorkiin naannawaa kanatti humnoota garaa garaa gidduutti godhamu madda walitti bu'iinsaa ta'ee naannichaa fi uummata naannichaa kan gooluudha jedhan. Walmorkii kana keessatti kanneen hirmaatan keessaa tokko Eertiraadha akka jedhan qondaalli duraanii Itoophiyaa kun harki Eertiraa walakkaa jaarraatiif dhibdee naannawaa kanatti dhalatu hedduu keessaa dhabameen beekuu jedhu. Waraana suukanneessaadhuma bara 1990mootaatti biyyoota lamaan gidduutti tureen diinummaa dhalate booda ministeerri muummee Abiyyi Ahimad biyyoota lamaan gidduutti bara 2018 nagaa buusuu ibsuun garuu mootummaan Eertiraa nagaa fullaa hin fedhuu jechuun barreessan. Waraanni Tigraay kan Isaayyaas keessatti hirmaate waliigaltee Piriitooriyaatiin goolabamuun Isaayyaas hin gammachiifne ka jedhan Dr. Mulaatuu Tashoomaa Tigraay lolatti akka deebituu fi Itoophiyaatti lolli akka walirraa hin cinne ammas Eertiraan hojjetaa jirtii jedhan. Ministeerri odeeffannoo Eertiraa Yemaanee Gabra Masqal ibsa baaseen himannaa kana kuffisuun Itoophiyaan madda walitti bu'iinsa gaanfa Afrikaatii jedhe. Eertiraan ibsa kanaan mootummaan Itoophiyaa rakkoo keessoo Itoophiyaa Asmaraatti sababeeffachuu hin danda'amu jedha. Ministeerri odeeffannoo Eertiraa Yemaanee Gabra Masqal himannaa obbo Mulaatuu kana ajandaa waraanaa golguu fi sababa itti barbaaduuf kan yaadame jechuun ibse. Itti fufuun Eertiraan yeroo hunda nagaa fi tasgabbii naannoof waadaa galte kabachiiftee jirti. Dhimmoonni Itoophiyaa irra mudatan jijjiirama siyaasaa keessoo mataa ishee irraa kamaddan Eertiraan ammoo rakkoo kanaaf itti laaqamuu qabdu jedha. Walwaraansi Itoophiyaa fi Eertiraa bara 1998 hanga bara 2000 sababa hooggansi TPLF kan yeroo san Itoophiyaa hoogganu seera idil addunyaa cabsuun daangaa Eertiraa sarbee lafoota akka Baadimmee fi Adimurug fa'aa qabattee adeemsifamee jedhe. Dhimma waliigaltee Piriitooriyaa irratti yaada kan kenne ministeerichi Eertiraan garuu waliigaltee Piriitooriyaa waliigaltichi dhimma keessoo Itoophiyaati. Eertiraan danqaa uumuu yookaan gidduu seenuuf fedhiis hin qabduu jedhe. Itti dabaluudhaan waraanni Eertiraa naannoo daangaa Itoophiyaa keessatti argama ka jedhu sobaa jedhe. Walitti bu'iinsa naannoo Amaaraatti deemaa jiru ka pirezidaantii Itoophiyaa duraanii Isaayyaas Afeworqii harka keessaa qaba jechuun himatan ilaalchisee mootummaan Itoophiyaa waldhabdee keessoo biyyattii mootummoota ollaa irratti sababeeffachuu hin qabu jedhe. Mootummaan Eertiraa rakkoowwan gaanfa Afrikaa marsan kan maddu Itoophiyaadha malee bakka biraa miti jedheera. Furmaanni jirus Eertiraa komachuu miti jechuun ibsee jira. Egaa dhaggeeffattoota keenyaa odeeffannoon har'a of harkaa qabnu kanan gammaa dhaggeeffattan ture. Keelloo miidiyaa waliin turtii gaarii.